مبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب كينيا، بلالوتا، سميوت، هندمان كيسنو، ustaazotii ka biyya keessaa, ka biyya alaa. Egaa obboleessi keenya darsiisaa fixateera. Anis immoo waa'ee hajjiirraan isin yaadachiisee ture. Akkuma beektanu hajjiin tuni egaa fadli isaa dhageessanii jirtu. Nama Rabbi isaa fedhetu dhaabata. Gabayaa sana nama Rabbi dhaabetu dhaabata. Haa ta'u malee namni bakka sana qalbiin hin dheebotin hin jiru. Yoo qalbii munaafiqaa taate malee. Rabbiin tokko tokkoon geessee hunduma keessan umraadhaan hajjiidhaan Rabbiin isin haa dhaabu. Jiruun duniyaa tun nama hundaafuu nama waan ajaa'ibaati. Hamma duniyaarra jirtan yedduu teessanii, yedduu aafiyaa teessanii, nagaa Rabbi nu haa godhu. Aafiyaa teessan Rabbi haa guutu. Wanni isinii dhaamu ni'maa aafiyaan qabdu isinii hima. Yaa jamaatal Islaam, mee warri aafiyaa qabdu, warreen ijji kee waa laalee argaa jiru, warreen harki kee waa hiixatee qabaa jiru, warreen miilli kee deemaa jiru, warreen arrabni kee dubbataa jiru, warreen gurri kee dhagahaa jiru, warreen arrabni kee waa fuudhee gad dabarsaa jiru, mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhe. Maaliif yoo jettan, namni deemu waa hedduu arga. Keessaahuu mana aakimaa takka takka hogguu seentee waan jabaa, waan yoo agarte si naasisu, waan yoo si agarte, waan kana agarte, yaa Rabbii kiyya diqqata irratti dallantaa laata, waa xiqqoof hin si caqacaqaa jettee Rabbiin ofirraa shakkitu kana Rabbi si agarsiisa waan isin ajaa'iba. Guyyaa dheengaddaa nama wayiin dhaqee arge mana hakimaa kanatti. Waa'ee aafiyaatiif anis yaadachiisaa jira bara. Nama wayii dhaqee ilaaleetiin, namni kun waggaa 22 dhalatee, waggaa 22. Naa obsaa. Waggaa 22 kana keessa waggaa 10 dhukkuba keessummeessa. Mucaan kun. Waggaa 10 kana keessaa waggaa 6 hundeedhaan hin taa'u. Hikmat al-Jabbaar. Hundeedhaan danda'ee hin taa'u. Waa'ee aafiyaatiifan jedhe, bareecha Rabbi yaadadhaa. Bareecha Rabbi yaadadhaa. Alhamdulillahi jedha akkuma Rabbi isinii kenne kana. Nama danuutu ol galee ija dhabee ifa duniyaa kana xiqqa'e bo. Nama danuutu arraba dhabee haasaa hiriyaa xiqqa'e. Nama danuutu miila dhabee takaalamee yeroo hunda sagaraan isaatii fi fincaan isaa harka namaa gale, wallahi wabillahi alkariim. Col col col. Kanaaf nama kana gaafadheetiin, waggaa 6 dugda kiyyaanan ciisee jedhe. Dugda kiyyaan waggaa 6 dugdaan ciise, boodaan dheengaddaa walii qabanii odaa ullee tana fidan mana hakimaa Jimmaa kana. Yeroo fidanuu doktorri marammaree, edaa harkin hojjetu, miillin hojjetu, teessumni isaan hojjetu. Kanaaf dugdaan ciisa. Amma dhufanii marfee kanas waraananii, ganama Islaamaati jarri waraanuus xiqqoo si amma harkisaa kun bakka jiru socho'uu jammare. Mee ati haala kamiin qabamteen jedheen. Akkuma kana irratti ofirratti arge, kanuma jismiin koon irratti adoodeen jedhe. Eega qabamtee immoo Rabbii keetiin maal jette jennaan, Rabbii kootti hin dallanne jedhe. Maaliin jedheen. Inumaa waan ajaa'ibaa Rabbi na waffaqee jedhe, bakka hin ciise kanatti. Maal goote jennaan, Qur'aana qara'ee fixeen jedhe. Hibzii isaa 30 dhaggeeffadhaa ijoollee. Hibzii isaa 30 Rabbi qobanaa kaa'e jedhe boo. Allahu akbar. Amma odaa ullee ciisaa bara. Hibzii isaa 30 Rabbi fuudhee qobanaa kaa'e jedhe. Yeroo asiin aafiyaan ittiin socho'u narraa fudhatu, waanan immoo akhiraa duniyaa itti mul'adhu, ittiin gammadu Rabbi naa kenne jedhee hagana Rabbitti dhiyaata jechuudha, subhaanahu wa ta'ala. Amma harki isaa kun irrommaa reefii hiixachuu qaba, waa xiqqoo isi ilaala akkanatti. Danda'ee afaan hin kaa'atu. Danda'ee sagaraan dhaqu, sagaraa bahee ofirraan dhiqatu, ofirraa naqatu. Harkan qabu kaa hin qabaa, hin qabu bar. Kanaafuu jee, Allahumma inni as'aluka al-aafiya. Du'aa hiixan. Allahumma inni a'uudhu bika min zawaali ni'matika. Na dhageessa moo dhageessu? Allahumma inni a'uudhu bika min zawaali ni'matika wa tahawwuli aafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamii'i sakhatika jechuu tanan dagatin. Du'aayi Nabi Muhammad kan Allahumma yaa Rabbi a'uudhu bika sitti maganfadhe min zawaali ni'matika aafiyaan kee narraa jijjiiramuu. Eega ija naa kennite ija narraan fudhatin kaa. Eega arraba naa kennite narraan murin gaa. Eega gurra naa kennite narraan fuudhin kaa. Eega aqlii naa kennite narraan fuudhin gaa. Eega harka naa kennite narraan fuudhin kaa. Eega miila naa kennite bifa koo nama na goote narraan fuudhin kaa yaa Rabbi. Dallansuu kee jalaa najaa na baasi jedhii Rabbii kee kadhadhu ganamaa fi galgala of hin dagatini. Yaa Rabbi, ijoollee sagalee tiyya dhageessu tan hadhatuu biyya ormaa keessatti aafiyaan isii qabame. Namni ni tuffata, miilaan irra ejjata, namni maal rakkatte jedhu hin jiru yaa Rabbi. Abbaan bira hin jiru, haati bira hin jiru. Lammii ofii keessa hin jirtu. Yaa Rabbi aafiyaa isiin itti baate irraa na duraan fuudhi yaa Rabbi. Aafiyaa jarri uffatee ba'e irraa na duraan jijjiirri yaa Rabbi. Edaa bareedumni uffata miti ijoolle. Bareedumni surree miti. Bareedinni faashina miti. Bareedinni warqii miti daa. Edaa bareedinni aafiyaadha. Nama meeqatu gartee warqii qabaatee aafiyaa dhabee bakka itti uffatu dhabe. Haasaan koo kun sii galaa jira. Nama meeqa dubartii meeqa warqii 50,000 100,000 bitee uffatee guyyaa tokko ija hiriyaatti gadi bahuu dadhabe aafiyaa dhabee. Inna Allaha laa yughayyiru Rabbiin waan sii kenne sirraa hin qayyaru ammati Rabbiin loltutti Rabbiin hin lolin. Halkan kee eeggadhu. Guyyaa kee eeggadhu. Rabbii kee eeggadhu. Rabbii kee ofirratti eeggadhu. Kottu bismillaahi rahmaani rahiim aafiyaadhaan aafiyaa kee Rabbi siif haa qusatu. Gammachuu kee Rabbi siif haa qusatu. Imimmaan Rabbi sirraa haaqu. Ijoollee tiyya amma dandeesse keessatti Rabbi hojii jiraadhu. Wal eeggadhu. Wal jaalladhu. Rahmata walii godhi. Wal hin qayyamin. Hamtuu walitti hin yaadin. Rabbiin diinii fi duniyaa mataa ol si haa qabu. Rabbiin diinii duniyaa mataa si haa qabu. Ulamoota tiyya as keessa jirtan Rabbi umrii keessan keessa barakaa haa kaa'u. Qooda Rabbi isinii haa baasu. Darsii warri darsii dhufe na fakkaata. Sheekh Khaliifaa na fakkaata. Insha Allahu ta'ala gama isaaniin isin deddeebisa. Warreen darsii keessanii deebi'a. Haganuman salaamata isiniin jedha. Anis amma deebi'een jira insha Allah. Naa barakadhaa, naa ulfaadhaa, naa jiraadhaa jechuufan isiniin jedhe. Maal jette Ridwaan? Abdullah ibn Hudaafaatiin Umar bin Khattaab jecha maal jedhu jedheen. Eenyutu harka baasee naa deebise? Harka baasaatii deebisan. Ayyee Shabaabuddiin. Baarakallahu fiik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair. Umar ibn Khattab Abdullah bin Huzaifatiin haqaa jedhe hundi keessan mataa Abdullah ibn Huzaifa kana dhungachuun haqaa jedhe. Baarakallahu fiik. Maasha Allah. Dhugaadha. Abdullah ibn Huzaafaatiin haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Huzaafata wa ana abda'u bidhalika jedhe. Waan likkiiti gaa deebii likkiiti Rabbi umurii si haa dheeressu. Abdullah ibn Hudhaafaadhaa kuni gaafa dura ergamaan Rabbiidha ammoo ergaa isa ergu mootii biyya kamiitti isa ergame? Biyya kamitti ergame inni? Ammas harka baaftanii deebiftanii. Abdullah ibn Hudhaafaa kuni biyya kamitti ergame? Ummi Mus'aab biyya kamitti ergame? Ummi Mus'aab Ummi Mus'aab sagaleen kee hin jiru maayikii kee banadhu namni biraa mee warri harka baasu namni biraa ni jira jala kana namni harka baasaa jira. Ummi Musaab maayikii banadhu. Ayyee. Shabaabuddiin. Ayyee ustaaza, mootii biyya Furs jechuudha Kisraatti ergame. Maasha Allah tabaaraka Rahmaan. Sahaabaa keessaa sahaabaan waraana dura irratti moosiftanii kara waraanaa hin erginaa, geessee waraana ficcisiisaa, waraana dura buusee jaynummaadhaan itti oofee ka jedhamee jechuudha dubbatame eenyuudha warra qaraane kana keessa? Mee. Amma jira ustaaz, assalaamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni jira amma. Yaaluu? Yaali mee. Baraa ibnu Maalik. Baraa ibnu Maalik al-Ansaariiti. Maasha Allah, jazakumullah khairan. Hayyee. Ooyiruun gaafa jechuudha Anas binu Maalikiin Baraa binu Maalik baatanii keessa buusanii san ooyiruu maalii jedhamtee beekama? Ooyiruun Anas binu Maalik baatanii ol fuudhanii darbatanii keessa buusan ooyiruu maalii jedhamuudhaan beekamte? Mee ol baasaa gaa, namoota birooti jira. Warri deddeebiftan qofti gaa harkan baatinaati. Ayyee Abdulhakiim, ooyiruun gaafa Baraa binu Maalik baatanii darbatanii keessa buusanii san maqaan isii maali? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aqraa al-Mumarrad jedhamti ustaaz. Aqra al-Mumarrad takkaahu. Kanuman qabee. Ayyee, mee namni biroo yaalame. Maqaa kallattii isiidha jechuudha. Maqaa kallattiidha. Aminaa kan ol baasame. Abu Rayyaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, Rabbi isin irraa jallatu ustaz. Mee na yaala inshallah yaa. Kan akka kun Tole. jedhe. Ooyiruu du'aa jedhamtee beekamti yaani yoo Oromoosaan Ooyiruu du'aa jedhamtee beekamti. Akkana fakkaata. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah, jazakallah khairan. Argattanii jirtu. Ooyiruu du'aa takkaa'u hadiiqatul mawti jedhamtee beekamti. Gaafa sana Baraa ibnu Maalik akka ol seenetti nama meeqa ajjeesime? Akkuma ol seenetti warra hulaarra jiru sana nama meeqa ajjeese? Ayyee, nama harka haarayan barbaada sila. Muusaa kana fa'aa ollaan baaftan, ollaa tokko tokko jettanii jirtanii isinii. Warri tokko tokko jettan hanga lammaffata deebinutti Abu Nu'maan kana, Abu Nu'maan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Zainaba, daqiiqaa kiyya naa laali, gaankuma daqiiqaa kiyyaatti ittiin fayyadama. Ayyeen ayyaala inshallah ustaz. Nama 10 ajjeesse ulaa bane. Nama 10 ajjeese jechuudha. Allahu akbar. Maasha Allah, jazakumullah khairan. Akka hulaa baneen nama 10 hulaarraa darbate jechuudha. Itti aansinaa. Itti aansinaa. Sahaabota kana keessaa, warra qaraane kana keessaa, namni Makkaa ka'ee ergamaa Rabbii ajjeesuudhaaf dhaqee Madiinaan gahee eegasii harka kennee islaamawee eenyu jedhama? Warra qaraane kana keessaa maqaan isaa ta'u eenyu? Allahu Akbar, gaafii jabduu lagaalaatii kun. Abala sanii nama seetanii jedhan turtan. Qabrii bu'anii nama eeganii jedhan kijiba jechuudha. Soba sobanii soba. Kijiba kuttoo jedhaniin biyya keenyatti. Bismillah. Ayyee, mee eenyuun namni biraa, namni harka baataa jiru, mee namni fuulli haaraan tokko nama haaraa Saaxibuddiin kan ollaan baaftanuu maal nama tokko jalaa gannaa buusaadhaan warra taa'aa jiru kana eebattuudhaa fi isii harka na qabdee teessu kana Rabbi harka isii nagaa godhu. Lakkoofsa 1 kana qullaan godhinaa jira. Yoo isheen hin jiraatin ni deebi'anii isheen ni ilaala. Hayyee, mee Shabaabuddiin natti himtaa? Shabaabuddiin kanan irraa kafalaa bayya. Hayi, jazakallah khair. Umar bin Wahabtu nan ajjeesa malee jedhee deeme. Akkana. Amrii bin Wahabtu namni gaafa inni Ka'baa jala taa'ee wajjiniin marii godhee maatii keessiif hin danda'a gaa jedheen sanoo eenyu? Achumaan isuman gaafadhaafani qoy. Ummi Musaab. Akkan jettanii. Namni gaafa Amri ibn Wahaab kun taa'ee jechuudha gaa akkatti ergamaa Rabbiidha ajjeesan maatii keetillee sirraan danda'a jedheeni bara. Maatii keetillee anatu sirraa danda'a. Maatii keellee anatu danda'a. Waan silaa godhamu qabu hunda anatu godha. Rasuuluma ajjeesuun jiraannaan jedhee kan of qabe san eenyunni? Ilma Tufeel jedhama maqaa isaa, yaani maqaa isaa guutuu dagadhe. Nama biraatti kennaa. Ishi. Saahibuddin kana. Qoy, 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 amma. Ayyee. Ishi. Maasha Allah, tabaaraka Rahmaan. Mootichi biyya Yamaniidha. Mootichi biyya Yamaniidha. Kan jechuudha ergamaan Rabbiidha alayhi salaatu wassalaami. Atuu amanii jedhee deebisaa itti deebisee bara. Inni nuu du'ee jira jedheeniin gaafa wanti dhufu sana jechuudha. Inni nuu du'ee jira jedhee dhaamsatti. Ofiifuu du'ee jira hoo jedhee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaa mootiin Kisraa san, mootiin Fursisanii ergamaa Rabbii akka inni qabame jechuudha achi dhaquuf mootii Yamaniitti barreesse sanii, mootii Yamaniidhaa san eenyumee kan jechuudha, mootii Yamanii ka gaafa sanii san eenyu jedhamee beekama? Maqaa isaa dubbannee jirra. Cal jettanii hin beekne galaata. Ayyee. Eenyuun hime? Eenyuun hime harka baasaa kana namni biraan jiru jira. Mootichi Yamaniidhaa sun. Namni biraan jiru? Ankuu biyyattii kana fedhu koo biyya nurran kaa'inaa gaa mooluu waan nama moolaa eeku warra kakkaa'anii biyya kanatti sodaatanii akkasitti. Rabbuma jira filaa horiidhuma namaa kennani. Umriin isin dheeratu malee. Ayyee, mee Shabaabuddiin. Baazaan jedhamu, mootii biyya Yaman Baazaan nama jedhamu. Baazaan. Naan akkas jedhanitti beekamu. Maasha Allah. Baazaan jedhama. Likkiidha. Mee warra taarika isaanii qaraanee kana keessaa haafidni eenyu mee? Haafidni eenyu? Haafidni hadiisaadha warra qaraane kana keessaa. Hadiisa namni haffade nama hadiisa haafizaan hifdii ta'an beekamaati jennee jirra. Eenyu inni? Mee eenyu? Saduu Jimmaa himime ol biteeti. Warra qaraane kana keessa amma kennaan feenu, amma kennaan barbaannu wali. Deebiidhuma keenya nuu deebisuudha. Madinii galee. Mee imaanee kana ol baasaa mee? Imaanee kana ol baasaa. Sabboontuu kanallee ol baasaa. Warri gubbaa jirtan kuni waa xiqqoo duraa gadi kadhaatii bakka nama duraa gadi buusaa laa ijoollee eebottuudhaa fi kan na cinaa teessu kun. Warri jalaa kun olaa ba'an Moominaan faan, Aaminaan faan, Rahiimaan faan warri jala jiranuu isa deebisanuu jechuu kooti. Hayyee deebisaa jirtanii warri gubbaa jirtan kun carraa nama biraatiin kennitan jechuudhaatiin. Imaanee deebisime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Walumaa galatti saa'ota dubbatta keessaa haafizni quraanaa jettanii. Warri hanga qaraane kana keessatti haafiza jedhamanii jedhamee ka beekame. Haafizni warri hadiisa haffade nama meeqan isinii himee tureme? Anas ibn Maalik Ustaaz. Anas bin Maalik al-Ansaariiti, maasha Allah. Warra hadiisa haffade kana nama meeqan himee ture ani? Imaan hin beektuu deebisi kaa. Umurii Rabbi si haa dheeressu. Nama jaamaa akkasii darbee darbee ni waan eegsisee qabattee jira. Namni irraa hojjaatan dhiyeessaa jira. Eessi mee haafizoota nama meeqa jenne meeqaa fi kan amma durallee hin gaafadhe. Meeqa meeqa haffatanii? Mee Ummi Mus'ab himi mee. Yaaliidha inshallah nama 6. Nama 6 jennee ja'een tokkoffaan. Tokkoffaan Abii Hureyraa. Hadiisa meeqa haffate? Hadiisa isaan qaban egaa inshallah. Namni biraa yaalisa. Eeshi. Aishaa. Anas. Eeshi. Eeshi. Abdallah. Aywa. Inni. Abdullah ibn eenyu? Abdallah ibn Umar. Eeshi. Ammallee Jaabir. Jaabir. وأنس والبر والقدري وجابر وزوجة النبي جنبر والمقدرون في رواية نثر أبو هريرة يلي ابن عمر وأنس والبر والقدري وجابر وزوجة النبي جنب سيوت إبدا مجري وشيتي وجرهم زبية قد ودعوا متسبين الأجر فيما يدعوا فقبلت منهم ركونا لهم حتى أبانا الأولاهم هم جربوا أبو بيت وتلتي وريا غير كاجا النبي شير لحكمة كان أجي الرسول إيجو صوفيان كانت مراتي وريا أخي مراتي تيل يده ربي جانا فاجي تو إيده برتي إيه كان يدين هاي Waa xiqqoo si sa'aatiin egaa nu jala deemaa jira. Daqiiqaa 3 maaltu na hafte? Hamza maal jette? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Warroota amma Ummu Saab kun deebiste sanii hadiisa Aywa. isaan abbaatin sana. Ishee maqaa lakkoofte natti fakkaata kallikkiidhumatti. Jetteetti irraa jette, garuu hundan xumurree anatu sheeriidhaan itti guute malee. Mee ni deebiftanii? Jedhame. Otoo faa hadiisa isaan affatan wajjin himtanii waan baay'ee bareedaadha. Baarakallahu fiikum. Akka tokko meme yoo dandeenye yaala inshallah. Abaa Nama Hurayraan himtanii jedhaati. Abaa Hurayraan hadiisa 5383 akkasi gabaase. Abdullah ibn Umar hadiisa 2230. Anas ibn Malik radiyallahu anhu hadiisa jechuudha 2286 akkasi. Aywa. Aishaa haadha keenya jechuudha, muumintootaadha, hadiisa 2210 akkasi gabaaste. Abdallah ibn Abbas hadiisa 1660. Jaabir ibn Abdallah radiyallahu anhu hadiisa 1540. Walumaa galatti akkasi gabaasanii akkasitti eegaa yoo likkii ta'uu baatellee. Maashaallah. Mee Abu Hurairaan meeqa jettani mee kan Abu Hurairaa kana irra deebi'ame? Abu Hurairaa 5383. Saddeettamii fi Abaa sadi moo afuri? 83, 84 ta'in laata, akkasuma qabadhe egaa. Katabbiitu garagalee. Qabatame. 5374. Yani Abu Hurairaadha jechuudha. Aywa, 74tti jiru. 3000, 5000 fi kaallikkiidha. 5374tti qabattan. Ayya, maashaallah. Baarakallahu Haalli fiikum. Ahsantum. Ahsantum, baarakallahu fiikum. Bareechitanii. Ahsantumuuna, nawwartumuuna jedhani. Baarakallahu fiikum jamii'an. Rabbi isin irraa haa jaallatu. Sa'atiitu waa xiqqoo natti wanti ta'e egaa insha Allahu taalaan illee yoo yeroo waa xiqqoo si argadhe jedheetiin waa xiqqoo lafatu natti wanti ta'e, sila gaafii bareecheetiin gamaa gamanatti akka dorgommiitti isinii ta'utti isinii qopheesseetiin dhufee ture. Daqiiqaanis na gahuu diddee, insha Allahu daqiiqaa hangan qabu keessatti yoo Rabbiin jedhee gaafii kana irraa wal yaadachiisuunis bareedaadha. Jabaadhaa, Rabbiin ilmii barakaa qabu nu haa barsiisu. Sadarkaa keenya imaanaa fi ilmiidhaan Rabbi ol nu haa fuudhu. Shabaabban keenyaa fi ijoolleen shamaran keenya hundi keessan huffaata hadiisaa Rabbi isin haa godhu. Taarika bara taarika qoradha. Waan sahabaatis ta'e waa'ee keessan irraa eegalaati. Bareedduuti jirtan immoo hedduu tokkoon isin irraa gammada, isin barsiisuu kana gammachuun ofitti qaba. Ee wallaahi, namni gidee akkanatti waan barsiisee gaafatee jechuu namni harka deebisaa irratti wal saamuutti jirtanii akkasin baay'ee hordofaa jirtan mul'isa jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Barnoota asirratti kennamu gaa hundaafuu jechuudha irraa fayyadamaa ta'uu danda'uudha qabdan. Xiqqoo namni daqiiqaa 5 barsiisullee maan taane jechuudha. Haga Rabbi isin dandeessise yeroottiin amma isin keessa jirtan kuni yeroo dabartu keessa jirtanidha. Yeroo dabartu keessa jirtan. Rubba akka baranaa kana fa'aa ta'uu dhaba bara dhufu jechuudha. Takkaani guddattan, takkaa'uu immoo jechuudha namootatu jala akka tokko tatta'ee isin deemtanii namni biraa dhufa. Takkaa'uu immoo otoo nama barnoonni kun as jiru isin yeroo dhabdan, gizettii immoo yeroo qabdan kana bololaalaan olii gadii fiiga akka kanniisaa kanatti jechuudha. Akka kanniisaatti olii gadii fiiganii waa funaannachuun bareedaadha gizee kana. Jala taa'a. Kitaaba Suwarun min Hayaati Sahaabaa kana walitti dhaabata. Juuza 1, juuza 2 qaba. Walitti dhaabata inni kuni. Addaanillee hin murru insha Allahu ta'ala. Yoo fuuluma tokko tokkoon waraqaa tokko tokkollee qaraane toora guyyaa 200 irratti jechuudha ni xumurama. Kitaabaa wajjiniin hordofaala. Qaraatii tokko waggaa seennu calculate gooneetuma waan waggaati wajjin calculate goonee seenna beektanii duraanuu kaa ni beektanii fi warri malaatinii keessa faa turtan. Fuula 500 yoo qabaate fuula 500 yoo qabaate waraqaa 250 jechuudha. Waraqaan 250 guyyaa fuula tokko tokkotti yoo qaraatan jechuudha. Waraqaa 250 jechuudha. Fuula tokkoo fi takka akkasii nyaachisaa yoo qaraatan otoo waggaan gahiin gabbuuftu jechuudha kitaaba kana. Akkasii beekaa. Baatiin hedduu ka tirfii guyyaa jimaataatii fi kaan tirfiin illee hafu jechuudha. Akkasitti inshaallahu ta'aalaa jabaattanii kitaaba irraa itti barreeffata akkasitti hordofuudha qabdanii kitaaba illee PDF dhaan isiniif hin ergaa. Baay'ee takka jechuudha sammuu namaatiif, leenjii sammuu namaatiif siiraan murteessaadha. Guyyuurraa namni update ta'a, namni seenaa dhaggeeffatu, namni taarika hordofu guyyuurraa waan haarawa, imaana haarawa dabalata keessatti gosaafaa kuni taarikni jechuudha gaa inshaallahu ta'aalaa walitti dhaabbata. Rabbiin isinii haa laaffisu, jajjabaadhaan isiniin jedha. Isa dhageessan immoo akka gootan mala isin itti qabattan ufaan isinii hima. Isa dhaggeeffattan akka gootan namaa hima. Namaa hima. Bakka daawaa godhi isiniin jedhametti akkanumatti nama teessisaniituma namaa himan. Gaafa dur jedhanii sheeka keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hasan Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Gooddanyaa kiyya tokkotu jedhani Alfiyyaa Suyuuxii kan akka itti haffate jedhan. Qara'ee qara'ee galee haffate jedhan manatti. Jaartii qaba. Jaartii qabaayi haffatee gale jedhani galee manatti haffate jedhan inni. Hoggaa inni galuu jaartiin faltii fuuti jedhani loon jala. Faltii jechuun dhoqqee haraa jirti jechuudha Boorana horii keessaa. Amma bayitii haga haffatee jedhee ittuma hima jedhan galee ta'u. Hoggaa inni manatti galee isiin bakka faltii jirti kottu kottu mee jedheen jedheen. Bakkuma faltiitii isuma isiin harka dhoqqeetiin jirtu jechuudha. Mee gabbayi meerra abbaa sadiin fidee dhufe jedheeni. Nu bira achi maqee jedhan. Jamaaluma jira bara. Nu bira achi maqee jedhan itti himee jedhan kunoo. Kunoo akkana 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 jedhan ilaa hadiifni rasuulaa akkana jedha akkana jedha kunoo bayitii kana irratti akkana jedha jedhee isuma isiin harka faltiitiin jirtu achi goree itti himee. Sa maalitti himaa jira? Maalitti himaa jira? Hoggaa nuti jennu kunoo alfiyyaa haga qara'ee karaa irraa achitti maqee itti himee achi as nutti deebi'ee itti hime. Guyyuu itti hima jedhennidha. Guyyuu irraa hoggaa haffate haffate dhaqee irratti practice godhee deebi'e. Namni hoggaanii fi waa haffate dirqama namatti himuu qaba jedhe. Walitti illee himaa jedhe akkanumatti isheenni jechuudha. Walitti illee dubbadhaa jedhe. Walitti dubbata namni taarika illee akka itti qabatu. Waallee akka itti haffatan walitti hima namni. Bayitii isuma haffatame kana hiikee namatti hima jechuudha akka daawaatti. Hattan jechuudha akkasitti namatti dubbatama jechuudha lagaayaa jechuudha. Haga isin beektanii walitti dubbattanii miti nama silaa hiikaa isaan beeknettuu ni dubbata. Nama silaa hiikaa isa qara'ee isa ati jettee kanallee hin beekne jechuudha. Ofii qabachuudhaaf malee inni jechuudha. Dhantaa ati waa irraa fayyadamiif miti beekon. Cinaan tokko akkasila. Kanaaf inshaallahu ta'aalaa gaa Rabbiin sadarkaa keessanii imaanaan ol isin haa fuudhu. Rizqii gurguddaa Rabbi isinii haa kennu. Sabaata Rabbi isinii haa kennu. Jajjabaadhaan isiniin jedha. Sa'aatii wanti natti afuufuu irra geessee jirti Zeenabaani. Rabbi umurii si haa dheeressu. Nagaan naa oolaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. رب سنرى جنة سنة ربي. سنرى.